Bismillahirrahmanirrahim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ijoolleen tiyya akkana gammadanii taphataatiin hin jirani. Guyyaan har'aa guyyaa addaatii, guyyaa addaatii. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, baga rabbiin ittiin nu ga'ee, guyyaa obboleessi kiyya xiqqaan Sa'aad eebbifamuudha. Maashaa Allaahi, gammachuu saniif ijoolleen tiyya kunoo akkana utaalanii taphataa jirani. Sa'aad jedha kawaayyoo dura. Baga eebbifamte Sa'aad, baga eebbifamte Sa'aad, baga eebbifamte Sa'aad, baga eebbifamte Sa'aad, baga eebbifamte, baga eebbifamte. Sa'ad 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 baga Maashaallah, ijoolleen gammachuu cimaa qabanii eebbifamte. Kana fakkaata. Eebbifamte. Guyyaan ka eebba Sa'aadii. Sa'ad baga Sa'aad kiyyaa, obboleessa kiyya jaalatamaa kabajamaa, obboleessa quxusuu, rabbiin baga guyyaa kanaan si gahee, baga rabbiin guyyaa kanaan si gahee. Inshaa Allah, rabbiin ammallee gammachuu teessan ta itti fuftu rabbi nu haa taasisuu. Dhiyooma tana gammachuu mucaa obboleessa kiyyaa Feesal Hubbaa dabarsinee, har'a ammoo ka Sa'aadii, inshaa Allah ka itti aanu ka Abdiiti. Akkasumatti akkasumas ka Samiiratii ka itti aanu bara dhufu, achumaan ka Abdiillee, ka Imaanullee, ka ijoollee teenna hundaa tartiiba wal duraa duuban ka deemu taha. Ka Fooziyaallee, hunda keenna akkasii inshaa Allahi. Ijoolleen tiyya kunoo akkana gammadaa jiranii. Kunoo asii sa'a hirribaa isii dhiisteetini. Maal jettaan Sa'aadin Faaxumaa? Caaltuu? Sa'aad baga eebbifamte jedhin, baasi waan afaanii qabu. Sa'ad baga eebbifamte. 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 Sa'ad Mee garana goraa kaa, garana goraa kaa, isin arguu hin danda'u. baga eebbifamte. Sa'ad baga eebbifamte. Sa'ad. Koota takka takkaan jettanii ni amma. Sa'ad baga eebbifamte. Maqaan kee eenyuun? Maqaan Abdurrahman Hussein. Maashaa Allah, Firdoosa Abdurrahmaan Hussein. Umriin kee meeqa? 4. Eenyu itti aaname, eenyu? Maal jettaan Sa'aadi? Maal jettaan Firdoosa? Baga eebbifamtee, baga ittiin si gahee. Maateo. Maryama. Maryama, umriin kee meeqa? 6. Maal jetta Sa'aadiin? Eessuma keetiin maal jetta? Maal jedhuu ni barbaadda? Eessumoo jettaa moo Sa'aad jettaa? Lamaanuu jettaani, baga ittiin si gahee jedhiin kaa. Ati hoo maal jettaan Caaltuu? Faatuma. Sa'aad baga eebbifamte jedhiin kaa. Jedhi. Wayyaa gammaddee isillee jedhuu jirti. Waggaa takka abbaatee 4 moo maal? Amma nama kana maal jettaan adeessuma keetiin? Dura salaama gaafadhu kaa. Assalamu alaikum. Baga eebbifamte, baga gamma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga eebbifamte, baga gammadde. Baga eebbifamtee, baga gammaddee. Dhukelleen jedhamee takka baga gammaddan jedhaanii mucaan ka eebbifamu. Gammaddan. Burukee baga gammaddan, baga itti mucaa kanaan gahe, baga guyyaa kanaan isin gahee. Hubbaa baga gammaddee, hundi keessan maatiin kenna, akkasuma isaati Feeyisalillee baga gammaddanii, hundi keenya baga gammannee. Keetillee himi. Eh? Maqaa keetillee. Abballeen baga gammaddan jedhaani. Abbaa baga gammaddan. Akkasii akaakayyuu keessanillee jettan, hortee keenya maraa baga gammadanii, baga Rabbiin guyyaa kanaan gahee, baga immoo nullee nuun gahee. Kana fakkaataa inshaallah. Mee keekii sa'aattana eenyu muraa? Ayyama gaafannaa. Sa'aad, keekii eenyu haa muru? Eenyu haa muru keekii? Keekii eenyu haa muru? Bilbila kaasuun diddee lakkoofsa maqama kee kana gaafanna moo akkam? Mama, keekii biroo noo. TV teenya. Faisal! Sa'ad baga eebbifamte. Geeffanne. Baga eebbifamte. Sa'ad baga eebbifamte. Mee wal bira dhaabadhaa, amma isin haa arganii. Akkana siqaa dhaabadhaa, mee dhaabadhaa, dhaabadhaa, umrii keessaniin dhaabadhaa mee. Ala guddaa. Achumaanuu isin haa laalanii, dhaabadhaa. Iddoo sana faatumaa sibiila. Dhaabadhaa, mee dhaabadhaa. Asna laala akka, asna laala akka, fotollee isin kaasu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa'aad. Baga eebbifamte. Sa'aad. Baga eebbifamte. Sa'aad, baga ittiin si gahee jedha. Eebbifamte. Sa'aad, baga ittiin si gahee. Sa'ad baga ittiin si gahe. Maashal, dhaabadhaa, kaasira maal taatan? Hin gammaddanii?